بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، إن شاء الله كل مرة كينيا كتاب تجويد المصور الرجل رجت تجويد المصور. ما تدري نتي الرجل الصفات التي لا ضد لها. ما تدري الرجل صفات لا ضد لها، kan faallaa isiidhaaf hin jirre irra jirra. Sifaata walii faallaa hin qabne yookaan sifaata faallaa hin qabne keessaa kan nuti irra jirru hadha at-takriiru, takriira bakka jedhu irra jirra. Shanaffaa irra jirra. At-takriiru sifaata takriiraati. Takraaras jedhan, takriiras. هو تكرير جتون ارتعاد هلتو طرف اللسان فينتي وكاكتين دارين الرب كينيا بالراء رائدا جنو أر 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 ارتعادا خفيا هلتين سأختاتي را لا لا بريجاتي وراني سنجين كارو قرين الرحمن جل، قرين الرحمن جل، قرين مو الرحمن تلتي كرا سدين ما كان نمني يوكاو الرجل هدو ميسود راس ديلا توكو ستي كارو لا هدوي يوكا الرحمن شوفي مخرج سقلي كرا شوفي قوتو قوتو كرا شوفي كرا قرينو الرحمن تكرار يروتو كوهي كنا كان هند الرايو كنو إسا كان ارتعاد طرف اللسان فينتي الرابا كينيا كتشين الربا هلتو بالراء رادان ارتعادا خفيا هلتين سلوكتات إوهي مالي الرّ كان سيمبو طق قوتو قوتو تز الرحمن كبو نتيجة bu'aa maaliitiif akkas bu'aan isaa bu'aa maaliitii natiijata bu'aa dayqi makhrajihaa dhiphatuu makhraja isiitiif bootaan bahinsa isii dhiphoo waan ta'eef jechu bu'aa dhiphina makhraja isiitiif. Walyaxdari alqaari'u haa eeggatu namtichi qaari'een qur'aana qara'u min almubaalagati fi takriir deddeebisuu keessatti daangaa dabruurra. المؤدي كنما جيسو إلى ظهور جرم الأتوتي أكثر هدو من راء رائي تكر هدون جمم الأتوتي كنما جيسو سن الراء دانغا دبرور الرحمن أكسن جتشور أوفها إيجاتو وجد كينياف مخرج را لا لا رام مخرج نساء سرابة بكسن الرابة الرحمن الرحمن هايا الرحمن قاف جنو سجلين كين إسام بهار أوف دوبة دي بنا ليل كنو لا لا سرتي كنين جد دبرسين قاف جنو ران قما في بكا كيلون كوني في كيلون كوني الرمني كينيا كتين لمين دارين كون gama moggaa lameeniitiin kunoo keelloo keelloo gamanaan maaltu mul'ataara laaga olitti dhaqee tuqa. Qaawwaa xiqqoo sagaleen irraan bahu kanatu maal jenneen natiija dayqil makhraj amman jenne bu'aa dhiphina makhraja isiitiif sagaleen asiin yaa'aa dhufeetuma asitti akkana dhiphatee waan bahuuf jecha arrahmaan yaraa yeroo tokko arrahmaan haala akkasiitii jechuudha. Ayyee jahaffaa sifaata faallaa walii isaa faallaa hin qabne irraa jahaffaan attafashii tafashii. Huwa tafashiin intishaaru sawti shiin sagaleen shiin faca'uudha. Min makhrajihi makhraja isaarraa faca'uudha. Bakkarraa bahurraa walakkaa laagaarraa ba'a makhrajni shiin walakkaarraa amma sifaata keessa jira makhraja dabarsina makhraji shiin eessarraa ba'a walakkaarraa ba'a kunoo asirraa walakkaarraa ba'a. Kanaafuu makhraja isaarraa faca'uudha. Hattaa yastadima hamma dhahutti jedhe hamma dhahutti. بالصفحة الداخلية فول جم كيسة للأسنان العليا والسفلى. الكان كين إسا أوليتي في إسا جلا فول جم كيسة بنا جم كيسة حمد أهود. أش أسر فجأتي سجلين كونو كيسة الكان كين إسا أوليتي في كيسة الكان كين إسا جلا كنا أكيد أها أش كسي faca'uu ka jennu shiin akka sanaa jechuun haala kana fakkaata jechuudha. Hayyee ammas torbaffaan asifaatu allatii laa dodda laa sifa faallaa hin qabne irraa torbaffaan alistixaalatu istixaalaadha. Istixaalaan hiya isiin indifaacu lisaan arrabni keenya ittifamu عند نطق الداد ويتضاد قرانو الرمن كين اتفامو يوكا الرمن كين إيبمو من مؤخرة الفم ددوب أفان كين إلى مقدمته جما فندرساتي إيبمو حتى يلامس هم لكيتو كنت رأس اللسان Arrabni fiinti arraba keenyaa hamma dhaqee tokkotti kunoola. Asirraa dhiibamuudha jechuudha. Eegalee min mu'akhiratil famiin afaan keenya gama duubarraa dhiibamuudha. Ittifamu. Ilaa muqaddimatii hanga dura isaatti kunoo akkana gama dumaatti. Hattaa yulaamisa ra'sul lisaan hamma tokkotti mataan arraba keenyaa usuula thaniyyatayni hundee ilkaan keenya seerree ilkaan keenya lameen alculiyayni isii olii lameen dhaqee hamma tokkotti jechuun hundee seerree keenya lameen ilaala achitti. Wadhaalika suni ta'thiira alhawaa'i sababa dhiibbaa godhuu qilleensa duubaati. Addaaqixi ta'siir jechuun faaneysuu yookaahu dhiibbaa agarsiisuu dhiibbaa irratti geessuu alhawaa'i jechuun qilleensa addaaqixi jechuun kan dhiibaaru jechuu dhiibbaa irratti gaggeessaaru khalfa lisaan dudubbi arrabaatii jechuu sababaa kana jechuu sababaa qilleensi asii ol dhiibaaruuf jecha maal ta'a istixaalaan sagaleen asii eega dhiibame eega arraba keenya asii dhiibame hamma dhaqee bakka sana gahutti amma asirratti ilaala. Mantiqatu talaamis hedduu tuqiinsaa min ghayri daqxin akkaataa lama qaba. Daadiin kun bakki tokko dhiibbaa agarsiisa. Mantiqatu talaamis hedduu tuqiinsaa min ghayri daqxin dhiibbaa agarsiisuun maletti. Gaafa jennu daariin arrabni keenya gama fuulduraatiin maal ta'a dhiibbaa irratti agarsiisu bakka kanatti. Tokko. Lammaffaan mantiqatu daqxii iddoo dhiibbaa agarsiisuutiif walitti kaa'e bakka hirkatu kana irratti hirkatee taa'a dhiibbaa irratti agarsiisaa jechuudha. Ayyee finni irra tokkittii kana qofa tafe. Sifaata faallaa waliin qabnirraa saddeetaffaan al-ghunnatu ghunnaadha. Min haythu kawnihaa gama ta'uu isiitiin sifatan gama sifa ta'uu isiitiin gunnaan makhrajas jiraa mitiiree makhraja keessatti barannee turre. Makhrajas qabaa ta'aatuma sifas taate gunnaan kun. Kanaafuu maal jedhe al-ghunnatu gunnaadha. Min haythu kawnihaa gama ta'uu isiitiin sifatan gama sifa ta'uu isiitiin. هي إسين صفة صفة للنون والميم ميمي في نوني تاتي تحركتا أو سكنتا حركات أنو سكنات أنو حركات أنو سكنات أنو ظاهرتين إظهار ملأتو لمن تاتو أو مدغمتين إدغام قدمتو لمن تاتو أو مخفاتين إخفاء قدمتو لمن تاتو إلا أن طولها جئ. Laakiin dheerinni gunnaadhaa yakhtalifu wal dhaba bihasabi wadcihimaa hasabuma likkiidhuma itti iddoo isiitiin iddoodhuma likkiidhuma bakka dhufteetti jechuun maal jedhaniini hasabuma yookaan qadrii jechuun qadriidhuma bakka dhufteetiin wal dhaba jechuun bakka itti dhufte qadrii sadarkaa bakka itti dhufteetiin wal dhabaa jechuun kamaa sayaati akkuma dhufuu taa'u fi baxsi qorannaa azminatil gunnati zabana gunnaadha. Safaa 307tti gunnaan hammana dheeratti hangana dheeratti hangana dheeratti yeroo kana akkana dheeratti ganaa dhufaa jechuudha. Annuun nuuni yoo fudhanne an gunnaan as keessa deema jechuudha. An miiminoo am am gunnaan as keessa deemaa jechuudha. Akkasigaa kana insha Allahu ta'ala. يا رب في ياسر التراون هذا وصلى اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.